anuu piraankii na hojjetu deemaa irratti hin deebisee hojjetu jeen taa'u ture. Garuu dhuma irratti bakkaa inni rifadhee maaltu maaltu deemaa piraankumaa wallaalee huusanuu ni wallaalee'an. Dubbadha warri seen tasuu. Dhugaa rabbi si caala faamilii tu sabraayis ta'eedha. Faamiliin gizeen akka mana barumanni hunaa onne adiimaan. Faamilii tiyaanu aadaa isin jaaladha hedduu takka isin jaaladhaan lameen wallaahi hedduu hedduu. Makisha. Ooy. Assalaamualeykum warahmatullahi wabarakatuh. Isin hundinuu warri asirra jirtanis kajala jirtanis. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mee namni akka jettee edda bu'aa bulee lakkoo tokko tokko warra isaame. Mucaan bareedaan edda. Hedduu takka nu gammachiisee si qofaa miti nutillee sapiraayis taanee akka malee dhalaan keessaafuu gara laafaa asii bobo'aa turree jawaala keessatti isin eenyeeti wallaahi waan bareedaa dalagee waan nama gammachiisu dalagee maashaallaa tabaarakallaa soddaan keenya maashaallaa irraa jennee jirra hedduu takka isinirraa gammanne nutilleen atilleen baga gammadde isin jaba bareedduuti. Hedduu hedduu galatoomi lubbuu teenkiyuu galatooma. Galatooma hunda keessanu. Sultaan isin galchafa. Salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Shugguti. Shugguti. Kadhaanti akkatti milkoofte wallaahi. Ganama galgala kan mucaa diimaa kanatti wallaahi bilbile. Kadhaati isin kadha. Shugguti tiyya baga milkoofte. Kaawaa fi xaba'u haa ta'u. Amiin amiin. Nama fidelleen beekaa nama ni himu. Baga milkoofte hundaafu baga milkoofte kafiita bahu ani immoo laal gaafa jira keessanii akka tikkeetti muradhee dhufu. Caala waalaikum salaam warahmatullah. Ayyee hedduu hin jiru. Salkuma qabaadhu. Ee ayyee. Jirtanii rakkoo kanatti inshaallah. Ayyee sultaan. Rabbi walitti si gahaa qabu ka guutuu haa ta'u siin jedha gammachuun kee gammachuu kenna. Tooraa fi waasaap feesbuuk ati ibsadheen jira. Yoo baga onna sensitive sanuma ibsachuuf galatoomi qaaliitu. Ayyee obboleessa. Thank you. Ayyee galatoom. Asalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maakii koo baga gammaddee baay'ee tokko sii gammadee jira wallaahi. Hedduu naa galatooma dhugaa rabbi. Nam booye dhugaa la jettaa wallaahi. Abshir. Baga gammanni baga waliin gammanni. Galatoomi hedduu galatooma. Ayyee rakkoo. Okay, nama biraan galchuuf kee warri dubbattan ramzii nama biraan galchuuf faamilii hedduu as jala jira. Of course wanta tilleen. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Waalaikum salaam dubbadhaati urjilaa bu'aalee nama hedduu asirra ergate wantiif hanqan danda'u hin galcha. Maakii. Ooy. Asa dabaadha wallaahi maa hedduu jiraa jirra. Feesbuuk asii na guddaa wallaahi ture. Nama sii fide nuti maakii gaafa dhaanuu natti himne. Okay dubbadha. Asalaamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dubbadha. Ummata dubbadha malee. Warkiin tiyya nagaa fayyaa makkii ta'e jechisanii isaan jiru baga gammaddee baga guyyaa irraan taraa kana geessisiin jenna gammachuun ta'e gammachuu ta'e. Hedduu hedduu galma. Akkuma ati gammaddee caalaan gammachaa turre. Gammachuu guddoo kajja ture wallaahi miidiyaan kun guutuun irraa simatu.
hedduu galatoome. Waan jechuudhaaf seenne bakka keessa galatoomee wal cuqeetiif illee baga gammaddee gammachuun ta'e haala makaraan itti hafuuftu siin jenna. Galatoomee. Caalaa itti aanaa dubbadhaa. Ayyee maakii salaamu aleekum. Waaleekum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Qaalii teenya baga gammaddan gaa baga gammaddanii gammachuun ta'etan gammachuu teenyaa. Hedduu galatu. Amma dura illee gaanii akkuma jamaati beekan ni taphadha. Sanumaafiin taphadhee viidiyoo yoo ta'e gaafa illee dhiifama ishee ni taphadha. Anamee nyaan qabu. Wallaa hedduu gammada dhugaa rabbi. Viidiyoo dalagee dhugaa rabbi ani ni gammada malee ammeenya namaa tokkoon qabu. Yoo natti aartee dhiifama dhugaa rabbi hedduun si gammada ishee. Itti naarree dhugaa rabbi. Rabbiin wajjii umrii tunaa dheeressu lama ta'a cuisaa sadii ta'a haadha umrii dheeradha. Maashaallah. Galatooma. Ayyee galatooma maagayyee. Galatooma. Waaleykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Maakii koo wallaa hedduu sii gammade waan hin jedhunne bakka ituma sii gammannu lafti nu dhiheessi baga rabbiin si gammachiise nisillee hordoftoota keelle baga harii keenyaa rabbi gammachiise siin jedha. Galatooma hundi isin warri gammachuun keenya isin gammachiise jireenya keessan guutuutti gadda isin irraa qabu gammachuu malee gammadaa jiraadha. Namaa gammadu jechuun hedduu waan guddaadha. Bara kanatti namni namaa galatoomaa sanatti boohuun tureessi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Maayikii narraa banaa. Akkam jirtaa maayikii? Jira nagaa. Afama furuuf jennee gaama furuuf baga gammaddee baga guyyaa keeha gammachuu kanaan baga rabbiin si jee siin jenna gaabiif siiteen hedduu si jaalala maayikii. Ayyee galatoomaa. Baga gammaddee siin jenna takkitti Oromoo leenca teenya hedduu si jaalala dhugaa nuti baay'ee takka si jaalala ni beeytaami. Dhugaadha wallaahi. Kanaafuu baga rabbi si gammachiise gammachuun ta'e gammachuu teenya alfama furuuf jenne gaaboo lama ta'a ciisa sadi ta'a haa jaanimi akkas isin hin jenna rabbiin isin haa gammachiisu. Salaam aleekum dhagaa. Maayyee obboleettii koo galateera. Salaam aleekum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan jiran. Jirra walumaa. Tara olii eegaa tara dubbadhaamee jiran. Muyi gargaaree walqeen dubbachaa jirti. Walqeetii akkam jirta? Fayyaadha. Maal argatte? Viizaa Kanaadaatti si wayii moo? Maal koongiraajuweeshinii maaltu jira? Mee oduu nuu kenna? Haa oduu osoo arginu gaafa jirta. Maaltu jira? Haleessa sapiraayiz na godhee namni nan jala. Oo asirras? Maashaallah. Maakii walayyaa ni garuu waan seen jedhu gammachuu rawwa jedhu inni diimaa fi poostaatu biyya meeqaa dhaamuree dhufe. Ajaa'iba. Laayifii irratti osoo quba qabaatiin ija na hidhanii sappiraayiz na godhan shugguxii fuudhanii. Maal namatti quba hin qabnetu waan akkasii sappiraayiz golee? Ee. Akkasumatti atis sappiraayizii san fudhattee ani naan galle dubbiin maali koongiraajuleeshinii siin jechuu jiran soo sappiraayiziin sun waan biraa xixiqqaanee dhufe koo. Sappiraayizii san keessa waan biraatti jira moo filaawarii harka qabdu kana? Yaa. Ergaa duubaan jirutu. Koongiraajuleeshinii nama jechisiisa haramoo ani waan hin naangalle beekuu fedheeti. As dangitoo sappiraayiz maaraga yellamu koo simmintu shii sawlay. Okay nama si jaalatu? Jaalallee kuyya. Okay. Bareedaadha kan jaalalleen yoo sooshaal miidiyaa irratti waan miti yoo seeraanis faamilii biratti soo ta'e koongiraajuleeshinii jennaanillee kan maalee. Alamaaf qalamaatu beeka faamilii bira kute. Baay'ee bareeda akkas taanaan. Yaa gadaa fi gosaa beekabar.
Okay. Ai bareda da kama bi jada no ma ka jada sin za nafnu. Ya ai si yam na gana da kuni kan durati male. Al tijam. Gurban metre gurban le uluma congratulations janna. Ai gurban injuru dubartu ta qofa ma han dubartu ta saganta dubartu ta ti. Oh okay. Ya kasu. Hedduna mattoltane lu. Loga warri gammadani fi asirratti congratulations jaattanin akkasuma itti fufa garu wanti social media kun ane dikkoosi buromo deebitani akkana rafsane ka afaanu gammadani fi kanan deetani waan biraa kan jenni jajjabeessa jaalala isaani jiddu wanti hamtuun akkan seeni du'aayi godhaafi wanti guddaan sanii kan walin qabne eebbifna gurbaan illee gaafa dhufe kaawwata. Maali ati online irra hin turre? Ani maal keessan barbe hangaafuu wannuma na fakkaata ani ta'uma na fakkaata waan ta'eef an siireesitti hin fudhanneeyyuu. Jechuun isin arfan yeroo baay'ee waliin waan taphattanii fi haadha faaxa isaatanii jaalfatee yeroo baay'ee. Dubbiin haroo itti ta'e nuti hin qixxee akii biyya alaaltu nuun yaada keenya baanee abuun. Yaa akkasii. Maalummaa gammaddee naasa keessaa dhuma taalee gammadduu filee gadallee uwwisa waa gammaddaa fi aannanii sanuma dubbadhee bu'a. Hanga gammanne bar dubbifnee bira taruufi. Yaa congratulations anyway baga gammadde kaasii gammanne nullee. Gaafa isaan jiraatu walitti. Wanti jaan takka illee hin jirtu yaadii. Wanti guddaan isin lamaan jirti. Ifi caala sabaaf yaaduu walitti dhufe waan ta'eef rakkoo yoo dhuftellee walumaan. Qabannee hiikanna malee wanta miidiyaara dhufullee hin jiru yoo rakkoo hin jiraattillee yaadiin. Baay'ee bareeda. Basa du'aayi isinii goona kanullee akka amantaa kennaatiin jabaadha. Warri ariifatan itti fufaa basa dhiifama naa godhaa jirtu isin isin dhaaf. Yaadiin abshir galatoomi. Maakiyee mabruuk isin jedhe. Maaki warri ilillidhaaf akkana wanni jettan jettan anaaf ilillin kun anaaf daa'imman diinaaf caala okay ija jaalalaatiin gaafa laalu jechuudha. Jaalalli keenya jaalala qabeenya irratti hundaa'e miti jaalala qofa irratti hundaa'edha. Osoo karameellaa qarshii takkaa bitee na erge anaaf bika guddaa naaf qaba. Nama san beeku sanuu godha. Nama gatii sanii beekutu sanuu godha isin galee. Ka san hin beekne meeqaatu jira jechuu. Akkas hin naaf fudhadha. Abba fiqiraayin. Isaa dhugaa keeti. Salaam aleekum. Baay'een gammaddee siin jedha. Rabbi umrii waliin isin haa dheeressu. Hawwii yeroo hedduu asirratti isin eegaa ture. Sagaleen kee nagamaami? Yaa. Hedduu tokkoon gammachuu ture wallaahi akkatti isin arguu keessaniif hin miira koo waan jiree ibsa dhumbee kubeeta. Kanaafuyyuu lama ta'a ciisaa sadi ta'a ka'a umriinaaf dheeradha. Hedduu tokko isin hin jedha. Yeroo hedduu gammachuu keessan akkanumatti hafaa arguu. Isin jaaladha sillachuu wanna irraa. Shuguti salaamu aleekum. Wa aleekum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuu. Mashaallah jenne wallahi jam. Amin. Sifaan shugguxii fuudhee baalitti nu galuun illee hin gammannaa san keessaan ammoo isinillee akkan shugguxii fi ibsishaan nu fudhatanii wal argachuun illee nu gammachiisa. Qolleensa galgala ammoo osoo akkasitti nama san hundaan jirru balbala banii ija hidhadhuun yaa'uu sarpiraayizii nagana ga'u hin jira inuma iyyuu yaadamu yaafi maal taate namni osoo bakka tokko jiraate sarpiraayizii akkanumatti harkaan namaa kenna iyyuu nama gammachiisa haa ta'u ammoo namni biyya irratti waan akkana bareeduu fi waan akkana das nama jedhu godhuun baay'ee nama gammachiisa ammoo yaada keessa rabbiin bakkaan itti haa ga'u ijaamtuu rabbi isin irraa qabatan jechuu barbaada. Hedduu galatuma hundi keessan warri.
nulameen wal jaalachuu keenyatti hedduu nuuf gammaddan hedduu hedduu galatuma. Wallaa hedduu tokko miira keessa nama galcha baay'ee tokko tas nama jira. Ulfaadhu rabbiin uurii isin deelsee rabbiin wal bira isin geessee abbaa shanee rabbi isin haa godhu. Aamiin aamiin. Sirraa gabbu baay'ee nama baay'ee argachuu jira. Salaam alaykum raaxmatullahi barakaatu. Maan keessa hin qashinti? Yes. Baga gammadde wallaahi gammachuun ta'e gammachuu teenya. Baga rabbis gammachiise. Galatoomaa dhugaa rabbiin warri naa gammaddan. Thank you so much family. Jecha isin hin qabnu gaa nuti. Wallaahi baga rabbis hin gammachiise. Isin jaamaa keenya qaalii wallaahi hedduu takkaan isin jaaladha. Galatoomaa hunda keessan. Thank you. Galatoomaa. Lama ta'aa ciisaa sadi ta'aa qaa wallaahi maa keenya qashti. Adabuu teessan rabbi sanarraa haa cabsu. Adabuu teessan rabbi.